waaqayyoon wajjin jiru abdii kutachuun nurra jiru. Utuu waaqayyoon wajjin jiru abdii kutachuun nurra jiru. Uumaan gara laafeessi dhufee utuu nu hubachuun barmaaru maaltu caala akka barbaachisu ija qalbiin utuu ilaalu. Abdii kutachuun nurra jiru. Utuu waaqayyoon wajjin jiru abdii kutachuun nurra jiru. Utuu waaqayyoon wajjin jiru abdii kutachuun nurra jiru. Uumaan gara laafeessi dhufee utuu nu hubachuun barmaaru maaltu caala akka barbaachisu ija qalbiin utuu ilaalu. Abdii kutachuun